لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فإن التكبيرة قدرها كبير وإن كانت صغيرة. أجل أمو الله أكبر tana jechaanillee yoo keessi waa xiqqoo taatu taate qadriin sii guddoon. Akkasuma salaamtaas yoo isii suuta deebiftanii numa taate. Mee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga Rabbiin guyyaa gammachuu teessanii, guyyaa gartee kabajamaaf jaalatamaa, guyyaa gartee Quraana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fooqa sab'i samaawaatii buuseen eebbifamtaniin isin ga'e. Ganaallee warra ta'e Rabbi isin haa taasisu. Mee ijoollee tiyya isin haa miicaa, Rabbi isin haa taasisu. Ee gartee gaafa gartee warri waan adda addaa jallina adda addaa keessa jiru saniin gammadu. فإن أهل القرآن يفرح، warri gartee Quraana Rabbii qabatini gammadaa jira. لأنه سيكون مع السفرة الكرام البررة. Maaliif? Guyyaa boruu gartee maleekaa gurguddoo kabajamtuu wajji ta'uu ta'a. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, وإن كانت عمرك صغيرة أو كانت عمرك كبيرة، yoonii fi umriin tee xiqqoo taatees, yoo umriin tee guddoo taatees, wallaahi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jecha afaan keetii si bee. Quraanaati yeroo takka dubbatte hunda sii katabaa jira. Quraana jechuun nabiin alayhi salaatu wassalaami waan jedhan: القرآن حجة لك أو عليك. Bar Quraana jechuun waayyoo isa qabattee isaan najaa baatu, waayyoo ati tolteetti daleeydee isa qabatte guyyaa qiyaamaa ragaa sii ba'u. Yoonii fi badiin teetillee namtuu taate, gaafa ati gara Quraanaa deebitee Quraana qabattee jecha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bira gatteeysee isa kana tokko lamaan baratte, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ييسر عنك كل حاجاتك، haajaa tee hunda siif guuta. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti: فبذلك فليفرحوا. Kunoo Rabbi akkana jaa. Barboleetii tiyya, obboleessa kiyya, yaa haadha tiyya, yaa abbaa kiyya, wanni gammadanii Quraana Rabbiiti. Laalaa mee gartee eeyba akkanaa tana ta adda addaa irra yoo dhayxan namni waa hanganaa miti. Garuu gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa shabaaba Quraana eeybisu, intala duraa ta Quraana eeybiftu gaafa fidi biyya tolchuu deemu. Mee ijoollee teenya isinii warra Rabbi ganda tolche Rabbi isin haa taasisu. Aamiin. Rabbi ol isin haa fuudhu. Yaada muraad Rabbi isin haa guutu. Ustaazotii teenyaa fi Sheek Finiinii, Sheek Mu'aasii, ulamaan hedduu jiraa kan hin beekne, isaan lamaan duraanii beekaaf hin jeen. Mee isaan kanallee umrii Rabbi isin keessatti haa dheeressu. Ustaaz akkana isin babbareechee bakka tanaan isin geellee Rabbi ol haa fuudhu. Isinumaafuu isinii fi isallee waliin bakka Rabbitti haa godhu. Wallaahi wanni ja'an nama dhiifti. Gaafa gartee gammachuu kanaa tanaa gartee ilmaan xixiqqaa kana سوف يكون عمود البلاد وسوف يكون عمود الأهل والولدان. Ganaadha ijoollummaan xixiqqoon garrutuun utubaa biyya tanaa taati. Ganaadha ijoollummaan xixiqqoon garrutuun utubaa hawaasa ganaas deemuu taati. Mee ijoollee irra Quraanaan eebbifamtu tana haadha abbaa isaanii duniyaa irratti illee Rabbi haa gammachiisu. Obboleessa kiyya، فلتعلم نفسك، lubbuun tee haa beeytu، أنك أنت اليوم، ati guyyaa irraan tanaa تفرح بقرآن الله تعالى والملائكة ينظرون إليك. Arraati Quraanaan gammadu jirta, ammoo maleeykaan silaalu jirti. Mee gabricha kiyya arra maal jaa? Akkuma gaafa musiibaadhaa yoo rakkoon nu tuyte, yaa Rabbii keenya nu furi, takkanaa nu godhi jennu sanarraa, alhamdulillah innaa fi abbootii teessan irraa barbaachisaa, akkasuma haadha teenya irraa illee barbaachisaa. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maaliif? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa kabajamaa keessatti: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Bar obboleessa kiyya, mee alhamdulillah jii obbaasiin jaan mee numa ifatin. Ulamaan maal jette? من أراد الزيادة في النعمة وفي الصحة، namtichaan jiruu keessatti isaa idaamuu barbaade, gammaduu barbaade، فليلتزم الشكر، alhamdulillah jechuu tana haa qabatuu hiijaan. Nabiyyallah Muusaan alayhi salaatu wassalaami gaaf takka: yaa Rabbii kiyya, nabiyyiis na goote, waan namaan kanneen hedduu naa kannite, mee maaliiniin galata sii galchaa ji'een? Obboleeyyan waliin jirtan moo ifi akkasumaami? Nabiyyallah Muusaan alayhi salaatu wassalaami: yaa Rabbii kiyya, mee maaliiniin galata sii galchaa jennaan, yaa Nabiyyallah Muusaa، عليك أن تشكرني بالحمد لله، ati gartee alhamdulillah jechuudhaan galata naa galchuutu sirra jiraa je'een. Yaa Rabbii kiyya, ni'maa meeqa naa kannitee, wanni takkittiin tun gartee ni'maati naa kannite tanarraa galata galchuu ni geessi jennaan, bar'ee isiin tun ni'maa jira tana sirraa galata galchitii jeen. Wayta keenna Nabiyyallaa Muusaa aleyhi salaatu wassalaam waan ja'aniin, Yaa Rabbii kiyya, Alhamdulillaahi jechuun tunuu mataa isiin ni'maadha, mee waaniin isii tanarraayis galata sii galchuun naa himi je'een. Hoggaa kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal je'een? Isuma tanatti deebi'i naa ji'i, anis ni'maa siifiin ida'aa je'een. Mee Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Arra ijoollee xixiqqoo tana mataa walii qabee namni guddise. Gaafa gartee eeybisaa lammaffaadhaa haadholee teenya, abbootii teenya, warra bakka tanaa mul'atee akka keessan kanatti eeybifamu Rabbi haa taasisu. Mee warra akkasii Rabbi isin haa taasisu. Masgiinni kun ganda eenyu jette ganda? Daarussalaamii mii? Rabbiin nuti gabbarruus huwa salaami. Jannanni nuti eeggannus Daarussalaami. Akkasumaa mii? Mee warra keessa seena Rabbi isin haa taasisu. Gammachuu teessan tana warri Rabbi isinii haa dhaabu. Ustaaza keenya ka ustaaza guddisee sadarkaa isaa kanaallee ol haa fuudhu. Wallaahi arraan tana gammachuun tee eenyuti yoo jette, gammachuun ta Sheekh Sa'iidi. Maaliif? Li'annahu yaraa bi'aynihi samaratahu. Iyya isaatiin waan dalage arke. Namtichaan ilmoo namaa takka barsiisee ilmoon sun isarraa achi baatee nama lama barsiisuu dandeesse. Obboleessoon iimaan akkana bareeddu ni jirti? Mee kanaallee Rabbi isin haa gammachiisu. Nabiyyallah Suleymaan alayhi salaatu wassalaam ilma isaati, Nabiyyallah Suleymaan ilma isaatii waan dhaame, yaa ilma kiyya, laa ni'mata tafdal, ni'maan takkalleen ta caaltu hin jirtu, min ni'mati si'atil abdaan, qaamni kee fayyaa si qabaatu irra, hoodho nyaadhu yoo siin ja'an nyaachuu danda'u irra wanni bareedaa hin jirtu jeeni ja'an. Ammaas akkasumatti ni'maa hawaasummaa keessa an taraa wilaadak, Ati ilmoo tee arkuu irra wanni caalaa hin jirtu. Takuunu laka qurratu eynin, taniifi gartee dasii iyyaa sii taate. Biakhzi kitaabillaahi ta'aalaa, kitaaba Rabbii qabachuudhaan, watta'aamuli bihaa, akkasuma qur'aana Rabbii dalaguudhaan, kitaaba yeroo san keessa jiru dalaguudhaan gartee ilmoo bareedde irra wanni nama gammachiisaa hin jirtuu jee. Mee abbootiin ijoollee tanaa warri har'a as jirtan hin gammannee? Maaliin hin jirre moo hin gammanne isinoo? Mee kanaallee Rabbi isin haa gammachiisu. Beekaa, nama takka ilmoo namaatiif illee xiqqoo gammade Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa galata ni galcha. Warra Rabbiin toltuudhaan galata galcheef Rabbi isin haa taasisu. Ani dubbii takka isinii himee isinirraa haa gabaabbadhu. Gaaf tokko abbaan Islaamaa tokko nama tujjaara ture, nama akkaan qabeenya illee qabu ture. Yeroo kana ilma tokko qaba. Yaa ilma kiyya, deemee masgiida kana dhaqii naa qara'ii jeen, majliisa Rabbii kana, kitaaba Rabbii kana naa qara'ii deem naa baradhuu je'een. Hoggaa kana mucaan maal je'en? Lakkii, ani barnoota hin barbaadu, qulfii makiinaa na qeebalchiisii je'een. Mee obboleeyyan, gaafuma isin diina seentan waa hundaan Rabbi isin cinaa dhaabbatu. Yaa ganda kana ganda duraanuu gartee Daarussalaamii kan rizqiin isaanii illeen irraa banamte Rabbi isin haa taasisu. Ee, akka isin mana Rahmaan teessanii Quraanaaf gammaddan kanatti mana keessan mata mata rizqiin isin ol isinii haa seentu. Gammachuun sheeyni keenya reefu nuu kadhaa jaan sanilleen warra lammatallee mana san keessa deemu Rabbi nu haa taasisu. Ee, masgiidni kunis fooqii haa ta'uu ja'anii katti dhaammannu Rabbii, Rabbiin gartee fooqin nu haa jijjiiru. Mana Quraanni keessatti eeybifame Rabbi ni jijjiira, niyyaa yoo tolfanne Rabbi nurraa haa jijjiiru. Akkasumatti waan ulamaan teenya itti kadhaa jettes Rabbi haa jijjiiru. Yeroo kana abbaan maal je'eni? Yaa ilma kiyya, yoo Quraana Rabbii qabatte malee ani makiinaa siin kannuu je'en. Wayta kana fahadaratil wafaatu ilaa abii, gara gartee abbaa saniitti duuti dhufte. Wayta duuti itti dhuftu, mucaan sakaraatal mawtii keessa abbaa jirutti dhufeeti, yaa abbaa kiyya, maa arisu minka je'eni jaan. Mee maaliin sirraa dhaala? Ati makiinaa tam naa kannitee je'eni jaan. Laakiin abbaan aaqilli, abbaan ulil albaab ta'e sun, abbaa gartee ilma isaatii fi intala isaa diin irra guddisu. Abbaa ilma isaa Qur'aanaan tarbiyaa isaa tolchu. Mee abbootii biyya tanaallee takkasii Rabbi nu haa taasisu. Ijoollee teenyallee ta haadha abbaa isaatiif wildaana gaarii taate Rabbi haa taasisu. Wayta kana mucaan abbaan gartee boorsaa Qur'aanaa ka inni gartee silaa majliisaan itti dhaqu san, hoodoo kunoo kanaan si qeebalchiisaa jeetti kannee jaan. Wayta kana mucaan kun boorsaa Qur'aanaa san fuudhee karaa irraa achi kaayee, hin fedhu abbaa kiyya je'ee biraa kute jaan, osoo abbaan sakaraatal mawti keessa jiruu. Wayta kana gartee gaafa achii deemu mucaan abbaan isaa isa duuba du'eeti akkami makiinaa nan dhaalchisiniidhaaf. Abbaan isaa isa duuba du'e akkami akaawantii naan kanniniidhaaf. Mee obboleeyyan kiyya, warra diin duniyaa irra caalchifate Rabbi isin haa taasisu. Warra duniyaan isaan qaddamte Rabbi isin haa godhu. Ganda kana ganda amma durallee ganda akka Makkaa Rabbi isin haa taasisu. Hadiiqatu diin ganda jaanii Rabbi isin haa godhu. Ooyiruu ilmiidhaa ganda jaanii Rabbi isin haa taasisu. Wayita kana mucaan kun abbaa isaatiin sakaraatal mootii eeguu jibbee ka'ee biraa kute. Laakiin ammoo gaafa turee ture kataaziyaa abbaa isaa saniif gaddatti hin deebi'in, biitii eessatti siyaasa barsiifnu jennaan jettee isa dhabde. Gaaf tokko deebi'eeti, mee Qur'aan abbaan kiyya naa kanne san laaluu jee addaan bane ja'an. Seeduu abbaan isaa sun xaliyaa takka katabeeti kitaaba san keeysa kaaye. Makiinaa akkana akkanaa. Ta gatiin isii kanaa, abaluu abaluu biraan haariya bitee sii kaaye, yoo qur'aana kana qeebalte makiinaa san niin harkatta xaliyaa jettu. Gaafa gartee xaliyaa san addaan banu, mucaan san gibbii san dhaqee makiinaa san fudhuu dadhabee taraa 5 karaa kana gibbii sanii fi achittu gaggabee jaan sheenaadhaaf jecha. Obboleeyyan, mee nama qur'aana qabachuudhaan Rabbiin waan tutti asiyaas Rabbi isin haa taasisu. Ee, nama gammachiiftan. Ilmaan xixiqqaa kana diin irratti akkana guddisuudha jechuun baruu teetiif ichi kaayachuudha. Warra ilmaan tartiibaan guddifatee Rabbiilleen isaan guddise Rabbi isin haa taasisu. Gaaf takka gartee filima adda addaa kana ijoolleen laaltu, amma ijoolleen xixiqqoon tun masgida jiraachuu mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Abbaan ilmoo isaa diin irratti hin guddifanne, yaa waylallaha wa yaa waylallahu, yaa haadha gara masgiidaa gara quraana Rabbii hin qajeelchine, wallaahi ilmoon san suma dura garagaluu teessi. Suma dura gaafa ati yaamte, yaa hudduubbaa jalaa awwaadhu mataan gacha, yaa hudduu ammaa jalaa awwaadhu mataan gacha, dura ilmoon san suma irraanfachuu teessi. Gaafa diin Rabbii firraa barsiifte, ilmoon san harka irra siin deemuu teessi. Mee warra ilmoo ofii barsiifatee haadha abbaa harka irra ittiin deemu Rabbi nu haa taasisu. Garuu mucaan kuni mixiyyoo xiqqishoo takkaa fi mucaa xiqqaa tokkoon mana jiraa jedhan. Wayta kana abbaan TV biteefi filima adda addaa kana barsiisee akka laalan godhe. Gaafa kana filima sheeyxaanaa, filima bokkotaa ijoolleen ichi keessa garte. Mee akka filima keessa walirra dalagan san daleeynuu jettee jaan ijoolleen lamaan haadha abbaa mana hin jiran. Wayta kana gartee ijoollee waliin taphachuu jirtu, haadha abbaan itti dhufanii, yaa ijoollee, maaliif jirtan jee hoggaa inni uleetti fudhatu, abbaa, ati warra TV teenya keessa jiru gurguddaa sanuu wayituun ta'e jetteen ijaan ijoolleen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Amma wanni tun tarbiyaa hir'isuudha moo hir'isuudhaa miti? Mee warra ijoollee tarbiyaa tolfate Rabbi nu haa taasisu. Naasii Rabbi abbadu, naasii Rabbi godhatu, naasii quraana jabeeffatu yoo godhate ijoolleen quraana ni jabeeffatti. Mee ijoollee teenya tanallee aalima Rabbi nu haa taasisu. Doktoora Rabbi nu haa taasisu. Gandi kun ganda gartee bitaa mirgi isaanii khayriidhaati. Man barnootaa as jira. Manni mustashfaa as jira. Mee warra fayyaa qaamaa qalbii harkatti Rabbi isin haa taasisu. Warra lachuu walitti qabatuudhaan amlee gartee gara lamaan murtu san Rabbi isin haa taasisu. Ammoo amleen diin keessa kara lamaan murtu bareeddu. Amleen baaxil keessa kara lama murtu zalwajayni. Mee ta gara diin san Rabbi isin haa taasisu. Ta gamanattis tolchuu beeytu. Ta kara kanattis tolchuu beeytu Rabbi isin haa taasisu. Qaaliin fedhii teessan Rabbi walitti isinii haa qabu. Obboleeyyan saganteessa, warra gaggeessaa kanallee Rabbi haa milkeessu. Maaliif, namni gartee sagantaa tana akkana namarraa bareechee ijoollee hanga kana irratti nama afeeru jechuun wallaahi murannaa if keessaa qabaachuu. Mee warra ganaallee dura deemu Rabbi isin haa taasisu. Yaa ganda dadhaboo Rabbi isin haa qabu. Yaa damroota keessan Rabbi isin haa gootu. Wa akhiru da'watii wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar.